Sa'aatiin kun sa'a meeqa? Sa'a 2 booda jirraan turre deequma 5 mokkana bira butte. Sa'a 2:05 seenaa miree baratti barsiisonni. Ni dhufte haa. Barsiistuun tun isii qofaan moo dabaa nuti isa dabuu qabna ree? Jechuun bakka deeqaa amma deeqaa 5 qofa dabarsitee sa'a 2:10 yoo seenne deeynee gaafachuu qabna barsiiftuu waan wayitii keenya deeqaa 10 guutuu guddee. Gaafattu anuu siifin deebisa. Tokkosan shaakala jabanaa godhuutu irra jira. Bunallee dhugne sa'aan sa'illee deddeemtee jirti. Rabshaan danda'u jeetumaan amma ifin dhiphisu jeetumaan gaaffii osoo sin gaafatin deeme. Wayitiin san wayitii jaaffaa waan tureef saniifin osoo sin gaafatin deeme. Lammata immoo garuu qo'ata. Nama takka as keessa ol kaaftee haadhuun gottuu hin jedhu. Gaaffii haa gaafattu, gaaffii haa deebistu. Barsiiftuu maal dhungattu malee nuti waan irraa dhungattu hin qabdu. Barsiistuun amma durallee ijoolleen tun jaalala waliin oofan jechuu turte barsiistuu maal dhungattu. Kan ammoo har'aaf namni irraafanne hin jiru guyyaa tokkichaa namatti horaate kanaan dhungoo fi maal maalii adabbiin dillu kun waan ta'u miti. Har'aaf waanuma teessu guyyaa biraa yoo irraafatte yaada bumtuu hin ja'a. Jabaadhu baadhu.